Kana kana tani. Tara soddomin bu'aa. Gidaara gidaara miila hirkiftee moo? Waan qabdan ol. 30 dhoyta gidaara irratti hirkattee. 12, 13, 14, Viidiyoodhaa irratti hin mul'atu. 15, 16, 17, 18, 19, 20, No video. 21, 22. Abar viidiyoon akkamii isinitti mul'annu? Wallahi. Naa kanan dhaabda. Push-up sii godhe wallahi. Wallahi wallahi. 22. Leeshi 23. mul'annu inoo ana garuutiin jira wallahi. Wallahi wabillahi miilan goone wallahi. Kalaas ilaa. Viidiyoon mul'atu na isa jira. Viidiyoo cufa na isa jira. Wallahi hin mul'atu. Anni nagara wallahi. Anallee na keessaa baafte wallahi. Si viidiyoo mul'atu isa jira irra deebii qayi. Wallahi wallahi siif adabame wallahi qaam miilli kee akkanatti gidaara hin xuqu. Viidiyoo ni cufte. Yoo nun cufe. Hinoo viidiyoon warri manaa guutuun viidiyoo mul'atu isa jiran. Wallahi wabillahi hin cufne kijiba saba anuu kun na jalaa waraabaa jirani. Wallahi mul'atu isa jira warri mana kiyyaa guutuun. Baru YouTube irratti laalladhu. YouTube yuunaat maaree ka jedhu san kan kamuudha. Ni mul'ata Wallahi. naan jennu uummanni si jala jiru si soban. No ana jala wallahi viidiyoon hin cufee jiran an jaan ka'e irra deebi. Amma gaa allaaggata kana haa dhisnu adabbii ta'e si biradhe. Wayi. I don't know wallahi an warra no warra jalaati kana jira hundi isaanii no hin mul'atu hin mul'isaa bakka nama keenya. Waa adabbii bara kuma ati kuma meeqa bara ani 10,000 guutee bare. Wayi. Si qofa. Wadeen an jaan manni Bakka yoo guutuu faamilii ta'e jala deemte hayi deemi. Wayi. Wallahi mul'atu ummanni anoon hin mul'atu. Ati jaan garreeti. Ana garuttiin jira isaan hin agarru jaanka. Eh? Ana garuttiin jira no ana gareetiin. Okay nan ola. Ay ana gareetiin jira. Biyyoon tun miskiin wallah akka nama kaanitti miti. Yaa jaalallee ofiin miitu. Ati silaan ganaa danfana irraan buufte horkushaa bidhaan. Deemaa isintu ija hin qabne ammaa waan mul'atu naan jaan. Uummanni ija hin qaban bakka uummata maraatee na jala jira. Warra waasiin jabbineet akkanatti sitti iyyaa jira ofirraa dhorki. Deemaa as jala. Akkana. Mucaan lubbuu kiyya je'iin. Qoyaa mee kaameraa kiyya irra xaragaa. Eh? Hanga eeshi taap taap godha amma. Uff. Ni mul'ata bakka ni mul'ata an agareetiin jira wallaahi agareetiin jira nu dhiisaa bira. Mucaan jettee baree. Mucaan eenyuudha? Si baanan gaa. Ati ijjee wayi nan jee. Eh? Okay ishee. Guddeen eenyu? Si gaa uummanni kun. Wallaahi. Ati agartee fi bareeda. An I don't know an fiigaa akkana na biraa ni mul'ataa garuu teessan hin beeku bakka dhiisaa. Ni sobanii. Sadiin baay'isa ishee amma Nama waan keessaa tokkoon qabdan. qaama kiyya jahinga. Sadiin baay'isa ishee sadiin. Kabalamtee dhufteerarra. Qoyi eessatti dhiqattee dhufteerra? Maaltu na milkee maaltu na kabale bu'an? Simbaan nama tokko jala waa jeeni. Ana ammoo. Anaan nama tokko waa jeeni obsiin siin jee. Abaabaa Ayyee. warri qabdan. Abaabaa sadii. Habiibi in mul'ataa jedhe kun amma ababaa sadi naa kennaa mee ababaa sadi namni qabdan ababaa sadi namni adda hangaatu gaafa tokko. Ababaa sadi family my family ababaa sadi ababaa sadi ababaa sadi. ሶስት አበባ isa bira. Hai Nagarsaa na gargaarame. Abaabaa sadii. ababaa sadi ababaa sadi. Warri qabdan gaay. Hin banamne. Magarsaa follow na godhame, please. Isa bira yoo dhaqanii ni mul'ata. Okay, akka saanaan networkii guyyaatu rakkoo qaba. Bilbila biraatiin jala seeni ilaalii. Amma ni mul'ata. Amma ni mul'ata moo ni mul'ata amma? Uff. Jimaa isa keessa ni fixxee? Kushaabbeetaattu na dadhabsiise gaa. 26. Jimaa ni qabdaa duuba amma? Hin qabu. Ol hin qabin, TikTokiin waan ringii qaba. Kiyya moo? Jalaa guba. Haa, TikTokii waan ringii namarra godha jimaa gizee agarsiisan. Ati takkaa asirratti godhee. Ee, guyyaa takka narra godhe wallaahi, osoon taa'ee qamoo jiruu dhiyoon tan. Guyyaa tokko bichaa moo? Ee, guyyuma takka narra godhe. Okay, guyyaa san si kaballeere. Eenyuun na kabala? Kaampaaniidha gaa. Nama kabalalti kaampaaniin. Okay, ati boroo maal qabattee naa dhuftame? Maal qabatee naa dhuftaa? Waan amma sii darban kan akkanatti harkaa hin tuqin. Hii. Ani jaalallee keetiif boru darbita, inni immoo mumoo ta'a. Habashaan akka boru. Abshir, abshir, abshir. Ay, irraa kaasi jedhiini eessa jira? Miskina jara nama nyaatta wallaahi. Ani leenca si fidaa. Abshir, galatama. Leenca sii fidadhaa akkanatti gagagagagaf jedhu kana lal. Maal? Dhuguma isaa? Eh? Dhuguma baanta? Yaa. Eh? Akkana gagagagagaf jedhu kana. Lufaa miti matallee naaf fidan, rakkoon qaban. Waa Mataan kennaa oowwe. Nan fudha. Nan jira siifi magarsaa inni abbaate akka boruudhaan akkanatti mataa na ol qabachiif darlaa rabbiin qabaa bara wallaahi. Kanatti dhiitee laa. Ay, bakka Eh? siif hin mul'atu. Habibi. Faamilii keessa hin mul'atu. Gosi kun jira namaan jira. Wallaahi wallaahi follow na godhaa, magarsaa fayyaa kana follow. Naa tolchaa please, Oromooti. Wal maraachuun gaarii miti faamilii. Wallaahi ulfaadha. Ta'uu isaanii rakkoo networkii kiyyaati bara. Wallaahi. Abshira biyya. Bar uummataatti si ammallee si mul'annu mul'ataa hin jiru jedhanii jedhatan, ammallee mul'atu jettee reemtan, ammallee ganaa mul'atu yoo ta'e lafaa hojjennu hin ka'in. Siitu mul'anne jaan bara, anaa miti. Akka Maamma nama bayaan hin mul'atu. Adeedaa Maamma bayaan hin mul'atu. Maamma akka bayaan hin nama mul'atu jaan. dadhabeetitti ciisaa jirtaa dhiifama, sorry. Dhiifama amman. Wallahi maamma bayaan hin mul'atu jechuu jiran, anaa miti. Ni dhukkubda jedhanii, wallaahi wallaahi, dhiifama, dhiifama, dhiifama. Eenyu eessaa dhukkuba jaamboo? Si boona naan hin jingaan anatti haase malee. Eessaa na dhukkubaree? Wallaahi maqaa namallee dha'uun hin barbaadu, yaa hin beekne ni dhukkuba jedhani. Achi jala akkas hin jaani, faradoo nyaataa jiin, faradoo nyaataa. Commentiidhaan miti, wallaahi commentiidhaan miti. Eenna eenyu dhukkuba siin jee? Message. Messageidhaan dhukkubaa dhiisi siin jaani. Ee, hin tuttuqnii, hin bubbutinii, ni dhukkubaa. Ayi. Siin dhukkubseen jettuuni. Ababaa takka, ababaa takka. Ababaa takka, faamilii. Follow naa Ababaa takka. Magarsaa fayyaan. Amma nama meeqas si bira jira? Nama 200 fi wayi. Follow godhaa jin. Follow godhaan imaama bayaan hundi keessanuu. Ee, sirritti laa, sirritti boru laal, akka ajaa'ibaatti boru jimaa eessaa ajajatte? Naaf ajajjaa. Hamzaa Ibraahimii wajji qamaa mee boru. Nu afeerta. Maal jechuudha, hin bitattan gaa? Haa, qarshii teetiyyoo nu afeerte malee maal nu wajji qabaana. Wallaahi silaa osoo isin Hamzaa Ibrahim tokko wal fuutanii baay'ee walirraa bareeddu. Wal fuutanii hin jenne. Innilleen akkasi koflaanis akkasittiin kofla akkam ollaan nu danda'a duuba namni ollaan nu ari'a. Maaliif jennaan inni asii ajandaa haa uumu. Amma inni kun asii waa meeqa yeroo tokko mitawar gubaa, yeroo tokko kopheedha gubaa, yeroo tokko bakka waa hedduudha balleessaa jira jechuudha. Innaa kanaafuu walumaa balleessin haaree. Ee wal balleessiteetanis homaa. Maa duraa waliin balleessine? Hayi, maal jechuun duraan maaliif wal balleessina boo? Maa wayina hin jijjeere? Eenyu jeeree? Suma jeega. Abboo, maal yoomin jeeyan? Qaana balleessin namni viidiyoo ni waraaba. Numa dhufteeti. Qaataa bar qaata waraabamtee kutte. Duba maali ani yoom wal balleessinee sin jeenaa fi Hamzaa walii hin beeynu. Jijjeere malee waan hin jeen wayi. Warri ollaadhaan nu dhagaa wal balleessinaa jette. Duba nuti lochuutu ni lallabna, lochuutu akkamitti ta'an jee kaa'ee. Ati wallaa ani si dhukkuba nageenya qabdu namaa waliin. Yaa'ii dhagoona jechuu keeti. Ee. Maa rakkoon qabu, yaa'ii mana keessaa yoo walitti gootaatanis dawaadha. Hamzaan sun beektaa, xiqqoo bakka hin jiraa miti, oowwa mana keessaa san hin qabu. Ati waa'ee oowwa mana keessaa qabdaa ka alaa malee. Wayita akkana qabatti oowwii mana keessaa fi ala qaba. Ka mana keessaa dawaa jira Hamzaan, abshir, Hamzaan hin jira. Haalaa ta'u haa akkami. Jechuun dawaa gosa adda addaa siif kennuu danda'a. Dawaan gosa adda addaa. Ati dawaa Lakkeen hin beekan. Wiinii kiyyaa fudhatte, coggaarraa na qabsiifte. Yallaa, bakka galatoomiyaa, yeroo biraa walitti deebina. Ayyee, badinaa, boru geema kan keetiran niin dhufa. Boru dhugaa rabbi waa qopheeffadhu, kootu lubbuu. Amshir, amshir. Wal malee maal qabna nuti? Amshir. Hayyee, messengeraan na dubbise. Siifin dawwalaa, wal janaa jennaa deemu. Samiyyeen hayyee. Ayyee, ciao. Afaanin hin jaan malee hin dubbisa. Dhiyoo tanas achii waliin gallaalla kootu kan hin je'uuni. Kan achii waliin gallaalla jechuun bilbila keessa akka ati nama jana ajjanaan jirre bilbila keessa laalaan jee malee, uummanni fuudhee viidiyoo achii wajji gallaalla kootu uummanni waan biraatti fassara. Awwa Oromoo wallaan afaanumaan hin jee malee hin dawallee faana. Rabbi sin haa qajeelchu wallah. Mageersa kiyya ol sii galchu. Sheekaan akkam godheetiin karaarraa balleessuu danda'a obboleessa rabbii. Nan nama nagayaati. Hin qaba, qaadhimaan qaba. Ajaa'ibni na qabateessa. Warra koomantii kun bar gaafii isin nama gaafattan. አንጋቱ nama dhibdaa። ምን አይነት ጥያቄ ነው ሰው የምትጠይቁት ግን? ወላሂ Rabbi si haa qaluu deem. Qalami ati, Rabbi si haa qalu. Ayyaanni abbaa kiyyaa si haa qalu ati. Khayri insha Allah. Hin milkaa'in ati. Qaxara cap. Bobbaatee nagayaan hin galin. Adagaan makiinaa si haa fuudhu. Ifiif na barbaaddeemi. Lalalala ijoolleen Harar soban baytu si jaalannaan sirraa naftu hamma fuutee si hin galattu. Uff. Amma nan dhabuun ta'a. Kophee eessa kan jirti miijoon kophee tuni ta'a. Kophee miila miila guutee. Siifin bana ishee amma sa'a 7 haa geenyu.